Sa'idoon nahee dinigaaxee ajaa'ibaatiin jechuudha. Gara Gondar deemaa gara Sumayyaa jechuudha. Nee baay'ee tokko rifatee hinne sababni isaa ijoolleen koo Kiristinnaa ka'uu fi bakka achitti hafuufidha jedhee bakka ijoollee isaa dhabuuf deema barbaayisa way jechuun hin argu achumatti jalaa hafu ni raanfatama. Kanaaf jedhee baay'ee tokko rifatee jechuudha. Ayyuu immoo lololololoo amala ishii ibidda kaasteetti ibidda bobeessiteetti anaaf naa yaaddu akkamtu Gondar deemta. Gondar deemuu keerra Yamanitti yeroo 20 deebi'uu wayyaa nami jettee jechuudha. Nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif baay'eetu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa galata Waaqaa ta'u baga jiraattan magaarra keessanii. Ani video sani YouTube isa Adaamarratti eegaa ture. Adaamatu bisani isa tokko rasa Amaariffatti gadhiisanii. Anyways gadas Adaamarratti gadhiisa manatti fakkaata. Haa ta'u malee garuu Sa'idooni gara Gondari deemuudhaaf jedhee ayyuu amansiisuuf makaraasaa argaa ture. Anaaf yaaddu ana dhiiste akkamti deemta xoomii keessa akkamti na dhiiste. Isheen boonya maadha seeta booyi xoomii keessa jalaa caba jedhe. Jimmoo bakka garuu Sa'idoo miskiin Sa'idoon baay'ee nama gaddisiisa. Yaa'u Sumayyaanis akkanumadha. Maadha seetanii isheen dura akka musliima taate hin beekanii jedhe. Dhageessani warri ishee Muslima akka isheen taate hamma kana jiraachaa turte hin beekanii. Isheen illee itti himne jechuudha. Kanaafuu maalidha warra Sumayyaatii fi warra Sumayyaatiin maalidha kuni waan haarayaa tokkodha jechuudha. Kanaaf dura illee to dhagaaniiru ta'eeti humaa miti garuu amma qaamuma yeroo ishee arganii akkana ta'uushii yeroo baran immoo baay'ee tokko gaaffitti ta'eetu achi akkamitti jedhanii gaafatu bakka deebi'ii jedhuuni. Anyways as gidduutti kan miidhamaa jiru immoo ijoolleedha. Garuu Sa'idoon argitanii ijoollee koo dura zim jedhee taa'ee ture argitanii Sa'idoo dura koo inuma antini jejjechaa ture ammas isheen kana fidde irratti nahee lafaa kee dura naashini kottuka maaliyyoo taate jechaa turte. Amma garuu garaa kutatee yoo waan barba Sa'idoo nagaadhaan dhaqii nagaadhaan argii nasimadhu jedhaniira. Isheen simachuu qabdi because bakka isheen illee ijoollee ishiitiif jettee ta'u madhiiste gaariidhaan jedhan waan dumayyuu jarrisi warri ishiis faamiliin ishiis amma yoo Sa'idoo kana arganii abbaa ijoollee ishee abbaa manaa ishee arganii haala jiru hundumaa itti himeen haala jiru hundumaa hubachiisee waanuma dhiibbaarraan gaanii qaban karaa amantaa jechuudha. Karaa amantaa kana inni yoo hubachiise jaarsummaadhaan itti dhiyaatetti siqee yoo hubachiise maal dhiibbaarraan hin gaan jedhee yaada. Garuu amma garuu namni hordoftoonni jechuudha hordoftoonni fi deeggartoonni Sumayyaa bakka lamatti ramanii jiru. Dhageessaniitu bakka lamatti ramanii jiru. Duraanii tokkumadha isaan hundi isaaniiyyuu warri Sumayyaa hordofan ishuma deeggaru jechuudha waan kan biraa hin jedhanii. Amma garuu bakka lamatti waliirran argitanii amantaadhaan jechuudha. Warri Ortodoksiiyyuu amantaa kee duraatti deebi'ii amantaa kee duraasii wayyaa bakka ati durayyuu kiristaanadha. Kanaafuu humaa jechuun miti amantaa keetti deebi'ii amantaa keessii caalaa warra keessii wayyaa gareen warra kiristaana gareen warri musliimaa immoo amantaa keetiin akka ati maani ndamaatti daraadarii jechuudha afaan Oromoodha. Baay'imanotish ndamaatti daraaдаrii ergixeenyaan warra jedhantu jira. Akkati hin qoosne yookaas akkati hin shakkine yookaan duubatti hin deebineedha akkasuma hin goone abdii qabna. Amantaan kan keetii ati maaliif hin hubachiistu warra kee. Garuu ijoolleen baay'ee nama gaddisiisu ijoolleen Sa'idoo iyyuu jedhanii bakka as jalatti warri kaanii waaqayyo si haa gargaaru እግዚአብሔር ይርዳሽ ወደ ሃይማኖትሽ ቀድሞ ሃይማኖትሽ ተመለሽ ሄዱ
waaqayyo si haa gargaaru gara amantaa keetti deebi'i. Warri kaan immoo akkasiin godhiini amantaan kan keeti. Warri immoo irruma keessa jechuudha sirriitti amma fa'aa baay'ee warri kun warra sirriitti yaadanidha. Gartuu haa uumaniyyuu malee warra sirriitti yaadanidha argitanii. Warri immoo nofeen ishii zimjatee itti yaadne immoo arrabsuutti kaateetti. Askii amma arraba maaltu fide arrabni hin barbaachisu bar. Uma arrabni hin barbaachisu. Warri kaan immoo ammumayyuu jala deemanii badi kaasi. Maal goonare maal si goonare maal warruma duraan jala deemee deeggaraa ture mootii giiftii duree jedhaa ture jechuudha. Jala deemanii arrabsu. Warri kun warra bakka sababa xiqqoo tokko barbaadan si jaallachuuf sababa xiqqoo si arrabsuuf sababa xiqqoo si kuffisuu warra akkasii jechuudha. Kanaaf amma yeroon kun isheen illee yaada warri isheedhaa dhiyeessan gaaffii ishee gaafatan gara miidiyaatti fidde. Because boriin argama waan ta'eef viidiyoodhaan waan isheen gootu hundumtu yoo kiristaanummaatti deebite siin argama waan ta'eef yoo musliimummaa mashiitiin jiraatte hunduun beekama waan ta'eef gara miidiyaa fidde. Kanaaf waan miidiyaarra jiru waan ta'eef immoo waan ishii miidiyaan haa beeku jettee fidde. Kanaaf namni hubate immoo waan gaarii ta'e tokko ishee gorsa. Gartuuyyuu haa umuyyuu malee jechuudha. Amma fakkeenyaaf kiristaanii tokko nama kan isaa ta'een musliima ta'e hin jedhu. Akkasuma musliimni tokko nama kan isaa ta'een dhaqi kiristaana ta'e hin jedhu. Asumatti jabeeffata. Kanuma isaa jajjabeeffata. Kanuma isaa barsiifata malee jechuudha. Kun akka waliigalaatti. Kanaafuu gartuu warri sunis kottuu achas deebii iddoo keetti gartuu warri kun immoo bakka akkamitti akkas goota akkasimmaa hin gootu. Warri kaan immoo lakkii isheen piraankii godhaa jirti. Warri kaan immoo Sa'idoon naasisuu fi Sa'idoon akka nahee fiigee dhaquuf Sa'idoon akka dhaquuf jettee warri jedhanis jiru jechuudha. Achuma kan ishee jalattinaa oolumaa galattuu maatiin gaafachuu danda'a. Haadha maatii obboloottan waan ta'eef kottu deebii iddoo duraanitti jechuu danda'u. Isaan hin beekanii biyya ormaatti musliima taatee dhufte waan ta'eef maatiin gaafachuu danda'u. Isheen garuu murtee mataa ishee murteeffachuu qabdi. Baay'ee wanti tokko immoo wanti ta'uudhaa qabu tokko namaaf jettee miti. Haadhaaf jettee miti. Abbaa eenyuufuu jettee miti baay'ee. Kanaati amantaan kun jireenya naa kenna, jireenya bara baraa naa kenna. Kanas jettee duukaa buutu haadha keetiif jettee miti, abbaa keetiif jettee miti. Riyaalitiin jiru. Sumayyaan amma fakkeenyaaf haadha koo hin mufachiisu jedheeni jette. Yaa abbaan fedhe akkas jechuu qaba. Ani garuu akka jeneraal naawoloojiitti isinitti hime. Akkuma seera amantaattu isinitti hime. Amma fakkeenyaaf jireenya naa kenna. Namni kamuu amantaasaa kan jabeeffatee qabatu maaliifidha? Jireenya bara baraa argachuu miti. Jannata isa jedhamu mootummaa waaqayyo. Kanaaf kana naa kennaa erga jettee haatis abbaan eenyullee hin murteessuuf jechuudha. Nama kamiifuu jechuudha kamuma hordofuuf iyyuu. Kanuma amantaan kun hin ta'a sirriidha. Karaa qajeelaadha. Dhugaadha. Yoo jettee nama kamuun ilaallatu si qofa ati amanuu qofa laallata. Na ammas Sumayyaan murtee mataa isheetu beeka. Sinin beeksisa jetteetti. Maybe Sa'idoon immoo achi qaqqabeemu hundumtuu hafiyyuu araaraman immoo ijoollee isaaniitiif bareedaadha. Ijoollee isaanii akkuma dur guddifatanitti akka wal baranii wal fuudhanitti ijoollee isaanii guddifatu. An kanan jedhaga si waan jettanis qabdu yaada keessan.